harraagessa isaattu maqaa gandaa mugaafte harraagessa roobe yookaan jaldeessa roobe habdeena nyaatu magaalaa keessa jiraatu huccuun namatti nama hundatti nama seentiif uffatee deemu. Huccuun tun namuma seentiif uffatamee deemu. An dhalaa akkamtu wajjin mana galee jaldeessaa wajjin bulaa'uun na dhiba. Isa irraa hin dubbadha. Jaldeessa roobee sanii irraa hin dubbatu jira. Bakka deemeetti hantuunni bishaan keessa bula kun. Lubbumaan na keessa jiraaf deema. Bifa mastaatan argu, ifin argu. Akkami keessaan jiraa ifiin beeku. Namni na tuffatee na jibbee na dhiisee hin beeku. Maqaa kiyyammoo akka soogiddaa daawwatee bakka deemee hundatti. Ani nama akkanaa kana laal. Kaisaatii miti sharri hakumaatamaa sunuu nun injifanne dhugaatii injifata. Na dura taa'ee akkana na hojjaasu. Inni akka gartee bikka namoota akka isaadhaan ati mangistiidha ati akkanaati badaa kenna maarree kenna jedhanii sanitti adeemee gurguru malee bikkaan jirutti haasoo. Hin haasoo inni afaan ittiin haasoo hin qabu. Sula abjuu inni haadha bunna beekii fituu barbaade saniin dhugoomsaaf gisee wala gara naaf inni. Bikka leenciin jirretti sareetu iyye jedhan kophaa. Bakkaan an jirutti garuu dhufee sila haasee hedduu takka hagaan ayyaatii olmatti tola. Sigalee maqaa isaa keessatti maqaa miti mataallee hin qabu inni. Ani walumaa galatti jaldeessan jeeyames jaldeessi afaan ittiin dubbatullee hin qabu ni wanni ijaa malee maal jette akka itti cabaqee haasa'u sanitti haasa'a malee. Sigalee so ani callisuun nama sodaatuudha itti fakkaata egaa. Annamuma taa'ee isaa hojii waa'ee qiyaasuun na ajaa'ibaa. Kakaleessa jee isaa hanqatee harrallee fidee namootuma teessisee waa'ee qiyya isaa haasofsiisuun na ajaa'ibaa. Kaslaati fidee kaayeeti waan kaleessa inni miidiyaa ofiitiin dubbatee maqaa kiyya jalarraa haa dubbate yoo seeraan nama gaafachiisu ta'e yoo malqaa malee nama gaafachiisu fidee kaayee waa'ee qiyyaa haasofsiisan. Maraataa karaa deemu habiftii isaa gisee laalta akkanattuu gartee qoshaashaadhaa yoo gajjee dhukee takka fuudhee sillaa kee ati sitti illaa iturraa gartee bira dabartee hiikatta jeetiin bira darbee dhiisee yaadu. Jaldeessa baadiyyaarraa fidanii magaalaa keessa guddisan tokko ni beekanii. Namni magaalaa keessa guddise bara akka namaatti ta'a. Biddeena nyaataa nama wajjin magaalaa keessa jiraata akka namaatti akkuma. Osoo jaldeessi illee magaalaa dhufe nama ta'a. An duraa hin dubbadhu. Durseetiin waan dubbadhee bada. Inni gaafa Abbaan fedhe waan fedhe haasee isa fidee haasessu rakkoon qabu. An garuu isa kanaa miti. Isa agartee nama naman ta'in cinaa namaa kanaa miti. Ka fedhe saniif illee nama gurgura. مرتبط السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. يا أبو بلسقية حواسني خين يكون قرار جلتي ifnu jibbisiisee akkataatti jiraannu irraa wallaallee jirra miti. Sa'a kana keessatti sa'a biyya cinaa dhaabbannee uummata keenya uummata Oromoo mootummaa cinaa dhaabbachuu qabnutti sa'a kana keessatti amma jechuun nurratti isaanuma nurra duula isaanuma kan arrabsu nuti isaan biratti bar Oromummaallee hin qabnu diinaa fi amma immoo amantiin illee uummanni kun akka silaa isaan akka fadhii isaanii taate arra nuti nujjeessanii bar nuti dhumne dhabamne. Laakiin nama Oromoon silattuu maal jettanii beekta nama xiqqashoo gartee isaan keessaa dammaqa qabu dhabamsiisuun aadaa isaaniiti. Wallaahi siin ja'a. Akkuma Hacaaluu qabrii naqan sanitti silaa nama biraatis naqan. Oromoon waa lamarra jarjarte amma Harargee fa'aa keessaafu
obsan qaban viidiyoo takka gizee arkan obsan qaban viidiyoo namni ol baase takka gizee ilaalan isaan duruu jarjaran silaa obsa qabaate bareeda bar komantii illee barreessuu baate silaa if dandee taa'e bareeda saniif uummanni keenya kun ani uummata keenya kanaaf maaliin dhaamaan beeku wallaahi siinjaa maaliif amma akka magaalaa Dirree Dhawaa keessaan jiraadha ani waan ati goote irratti gizee ilaalee ni siin jarjarree ani yoomuu hin jarjaru nama addaa hin beekanan abbaa fadhellee amma nama fadhe kan xalaata kiyya je'ee silaa itti murteesselleen xalaanni kiyya yoo dubbatee na arrabsellee dafee jarjaree komantii barreessuu fi viidiyoo irra waraabuudhaaf hin jarjaru. Uummanni keenya waa lamarra jarjaralaan gizee viidiyoo arkan duruu komantii barreessuu namarra waa hojjechuu nin dammaqeen hibar uummanni kun dammaqeen hin qaban. Saniifuu uummata keenya kana rabbi araaramuu fi keessaafuu Harargeedha malee Oromoo guutuu waliin tuquu na biratti rakko. Anammoo tokkoffaa akka biyyaatti deemnu bareedaadha addunyaa. Sorry, Khadiro, bakka na soo jiru irraa Mufti. Akkam goote so? Nagaya. Sijeetiin qabduuse. Anaa garishuudha ammas beekta wanni. Amma dubbii ati reefu jechaa turte san keessaatis yeroo takka waan fuulaa fi akkanuma walii gallu lumuxii janiisaa afaan Itoophiyaati. Akkasi dhuftee sanarraa fardeen naasanii akkiniin jee arama waan ati jette keessaa tanaa taate nuti immoo waan sannuu ni feena jecha san. Harraa geessa biddeena nyaatu jettee? Harraa geessa biddeena nyaatee magaalatti hafeen jee. Magaalaa keessan dhalatee? Lakki baadiyyumaa magaalaa dhufee achumatti hafee. Nuutee jira. Jechuun dalaga nuutee jira. Maaltu maalirraa asoo jirtan kun harraa geessi maal ta'e? Amma wanni takka ka jirtu jaldeessa baadiyyaa dhalatee magaalaa galee biddeena nyaatu. Garuu biddeena illee nyaanne jaldeessisanii nyaatee garaan qabu ammas badawa takkaas sireerra rafeen beeku. Keessaa hin baate fi takkaas sireerra rafeen beeku. 1,880 jee siree Itoophiyaa. Yaa? Murtii. Dooraana kumaa fi yaa akkasiin se'a. Assalamu alaikum Muhammad Dufebar saddeen teenya kam? Amma xiqqoo fanii goonaatiidha baay'ee fanii godheetiin sirraa bu'a. Mudii bareedaadha akka jette wanti san dooraana 1,880 siree bulee guyyaa 10 qabanii biddeena nyaatee hin beeku biddeena ammas waan irra guuran san hin beeku. Asiyaa hundaa namaa kana ibar magaalatti biddeena kana bikkee dhaabbatanii san magaalatti bar mana taasiyaa hunda siyaabanii biffeen akkasumas bar mana sargii dhiisi. Wallahi nyaata dila san khani waan dila san karra guuran san magaalatti irra guuran san. Bakka nuti jiru kanatti mana taasiyaatiif mana sargii hundaa namni waan akkasii san salphii seenee fudhata isaaf waan guddaadha ture inni akkasuma dhaabbatee beeka. Awalde akkaan itti warra dolaalaa jee wanti kaardii koodii qabdu. Kaardii koodii qabdu akkaan itti warra dolaalaa akkatti mana hulaa akkatti baratee seenu. Jaldeessaa fi hoolaa jaldeessaa fi ijoolleen kuufnee hin beektu garaan dhukkubaa malee laati nama kana nyaata kanarraa eegaa fi ajjeessa shiroo tanaan jeesin garaa kiyya keessa yaadu ture hangaafa san. Garuu badoyni ganda balleessaa barfirraa qabu qaba ni beektaa waan kana amma uummata isaaniitu qabu qaba maaliif jette amma namni afaan Oromoo beeku saba Oromootiin alattis hedduutu jira namni Itoophiyaa keessa jiru afaan Oromoo ni beeka namni saba Oromoo hin tahin. Sabni kun guutuun namni loqoda kana guutuun akkanumatti badawaa nama se'anni beektaa qabachuudha qaban. Maaliif? Number 1 koofiyaa kaayyata nama amantiiti. Nama amantii immoo nama maqaa ergamaa rabbii dhawuu nama adii isaanii majuu quraanaan majuu hudduun dhiisuu laal hudduun dhiisuu afaan dhiisuu mataan dhiisuu waan hunda godha waan kanaa. Saba biraatu nu jaja
Oromoon waan kana uffisiisuu qabdi. Gaarii miti. Ammallee oofarii jira garuu wayiif akkana godhanatti fakkaate naarkii takka qaba akkasii miti. Waan kanarraa dhaabsisuudha qaban uummanni. Dhaabsisuu isaanii firaanii dhaabsisa bakka inni maqaa kiyya yaamuu miti. Yoo dhagee yoo deessuun isa godha haruma inni barbaadeen hin baara. Lakki ati miti sabnummaan inni irraa dhalatee dhaabuu qaba. Uummanni irraa dhalatee dhaabuudha qaba. Maaliif yoo jette nama isarra waa beekuu jira. Nama isarra aylii qabuu jira. Arkitee amma inni namni amma isa sallaale namni hundi akkasuma yaada beeka. Ajjeefamuu qaban jarri kun jee biyya seera qabdu keessatti. Yaa maaliif akkas jee? Ajjeefamuu qaban abalu jee listee kaaya. Listee kaaya. Tokko naa jee. Laawwaama inni haga ammaa tokkorraa eegalee haga irratti waa'ee maqaa kiyyarratti inni maqaa kiyya kaaseef. Laa wallaahi lafeen abbaa kiyyaa qabrii baatee na waraantii yoo nan isaa dhiisee dunuma sarara waan hin jiraadde fuun qabu. Garuu heerri Itoophiyaadhaan dhorku namni nama ajjeefamuu qaba jee akkasin namatti dhaadatu. Seerratti hin dhorkamu. Waliin laallaa rakkoon qabu anaaf inni garuu wajji haasoo. Na dura taa'ee akkanatti akka saree leenca dura teessee haasooytu. Garuu isa qofaa miti ati nama hundatti hin dhiyaatin maaliif yoo jette gaarii miti namni namaa hojii nyaatee nama nyaatu kun. Kana fideefi akka wanti murtii akkamitti cuftan akkamitti cufamte fa'aa gaafachuu ture anamaan ayyaamii yeroo sana dura kaayee akkana maana biratti naasu. Sagantaan ta'ee sagantaa isaati hojii isaati ta'ullee ni nama san sun rakkoon qabu. Waan namichi kun hawaasa dila bal'aa Oromoo kana duratti gabbee hijibe harallee irra deebisiise ani garuu hin dhiise. Rabbi jecha namni yoo dhiisa manguddoo nama irra dhalate nama gurguddaa kabajuufis waan dila takka ni dhiisa. Yaadisi. Dhiiseetiin tureen jee amma bara bakka dhiisitiif wanni biraan hin dabreessanii ta'e. Amma si haaduu jee ajjechaa asirratti labsee jira eenyu Hamzaa Ibrahim irrattis ajjechaa dabarsee namni biraa immoo achin jiru isa namni afran san kaana isa jira. Hamzaan Ibrahim kaleessa haa taa'ee hojii haasaa ture yoo agartee jiraateef hin beeku. Eewu keessatti maal jechuudha sanoo? Niin dawwaleef na jalaa kaasuu ide niin narra cufe yoo as jiraateef Hamzaa Ibrahim dhufeeti dubbachuudha ta'a. So anaafi namni bar hangam takka maaliidhaa tokko quba si suuqee ilaala ni beektaa waan takka laal bishaan si fuudhu takka haroo takka namni mi'ulee gaggaa'ee ilaala maaliif Hamzaa Ibrahim san namicha sanii wajjin kunoo laala kunoo mintoodha maali hangas takka Itoophiyaan tun nama hunda walqixaa miti biyya tana namni hundi walqixa mirgan qabu ajjechaa san maaliif seeraan gaafachuudha behoo. Ani gizeen argee akkanatti gaafadhu fi eessatti sakkaan gaafadhu akkamitti akka raabatu kun hin beeka. Hoggaa nama karaa afaan inni beeku wajji haasofita. Si galeemi afaan inni beekuun. Ani amma tokko farratti nama kana waa'ee kan kee inni osoo akka nama maraatee hidhaabeetti haasaa dhiisii naan jaliitiin dhiisii amma dura. Nama gurguddaa ta'e akkanatti waan ta'e takka obseetiin dhiisi callisellee. Egaa inni ammallee akka soobiddatti akka wanti maqaa kiyya fayyadamuu hin dhiisu ta'e bakka deemetti ani garuu isaa. Murtigoota akkam reeffamni baddan ani ifumaa fi gaafii walii akka gaafannu fedhamee maaliif ati waan nuti alarraa agarru kana nun dhaggeeffanne eega mana banteefuu galatoomi. Ani bileetiiti yan gaafadha sideen noolee abba kana dhufte akkamii jirtan hundi haysanuu abdii ati